jira. Tadeera nuti dhimma ogaadheerraa haasawnu yookaan dhimma biraarraa haasawnu arraas dhimma hawaasa keenya kan gargaaru irraa haasa'u jira malee dhimma siyaasaarraan haasa'u jiru. Kaan Soomaalii deeggaraa kaan mitirisho no nuti wanni irraa dubbachaa jirru dhimma obboleeyyaa keenyaati. Ilma adeera kiyyaati. Inni dadaretti dhalate hin beeku. Oromootu nuuf dirmata maaliif gargaarsa kana gufuutti ta'a? Wanta kana kan turasaa ta'e. Namni rabbi haa dhufu biyya. Hinda ol baasaa bee nama tokko. Gabaabsee jira. Mooddoon danda'u galatooma ulfaadha laal nuti ammas wanni isinii galu nama birootis qacarraa kan nuuf wanni isinii galu nuti waan kana hogguu dhageeffannu ati sirraa fuunee kaan xiqqeessu kaan irraa fuunee kaan xiqqeessu kaan irraa fuunee kaan dhiibbaa godhuuf miti dubbii madaaluuf dhageeffan. Waldiibuudhaaf immoo korina waldibbuudhaaf immoo korina yeroo hunda ni dhufti wanni akkanaa nu jidduttis ta'e sabbuma fedhe jiddutti wanni akkanaa ni deema waan aadaa waan beekamaadha. Nuti wanni kun hundinuu akka nama dhadhaa raasuuf jiruuti aanan raasuuf jiruuti aanan raasuu guraaf ta'e faayidaan aanan raaftuu dhadhaa keessaa baasuuf namoota jajjaboo ta'an keessaa harkachuu qofaaf kan nuti isin urguufnuuf malee namni nuti barbaannu ammas nama if bareechee abaluuf ammeessu osoo hin ta'in nama cufaa hammachuu danda'u barbaanna. Cufaa hammachuu danda'u, cufaa if qabuu danda'u, cufaa wajjin haasa'uu danda'u, hoogganamuufis qophii hoogganuu qofa osoo hin ta'in. Ajajamuufis qophii ajajuu qofa osoo hin ta'in. Namoota akkasiiti namoonni nuti keessaa barbaannu. Hawaasni kun namoota akkasii barbaada amma hawaasnummaan Harargee guutuunuu ilaa sirrirraa qabe ilaa lixatti hawaasa nama dhiiboo osoo hin ta'in nama hammatu. Nama jibboo osoo hin ta'in nama jaalatu. Namaan hoogganaa osoo hin ta'in namaniin hoogganamaa ati na dura deemii karaanan si qaceelche bakkaan irraa si dhorkas bakki tun sirrii miti gun irraa siinjee irraa maqee hawaasa ju'uun barbaada. Hawaasni keenya waan akkasiiti dhabe waan akkasiiti wanni nuti barbaada irra jiru. Obboleeyyan keenya. Isin amma warreen nuti asitti yaamne faraanis ta'ee obboleessa kiyya Muyyaddiinis isin hundinuu ilmaan Oromoo akka taatan akka daangarraa loluu jirtan akka daangarraa obboleeyyan isinillee ganda jiraachuu baattan akka daangarraa obboleeyyan keessa loluu jiruu fi falmachuu jiran quba qabna jechuudha. Garuu siyaasa xiqqishoo takkaa isin gidduu seene siyaasa maallaqaa kakililee shan isin gidduu kaayesan garee addaan baafachuun ammoo nuuf dirqama garee kililee shan jala galuu qabna Oromiyaan humaan hungoon eega jiraasanitti achi gale bar komiin tun dhugaa komiin Oromiyaan waa takka nuun goone bona malee beela malee waa takka harkanne uummanni san faayidaa takka nuun qabu jara sanii galuu waan harkanne hin qabnu kajuuf diinagdee gara diinagdeetiin yoo ilaalan dhugaadha. Garuu immoo mee hindaan haa dubbattu burqaa kiyyaa hindaan nuti jirtaan taate mee isaan irraa dubbii baafne. Hayyee bas sirreessumaa fi dhiifama naa godhaane sintii ol dheeresee sirri goote. Wanti nuti ilaallu bu'aa amma diinagdee lafaa Oromoon yoo lafa qabattee lafti sii bilisoo. Assalaamu alaikum hundi qaysanu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Jalaqaa maameen ol baasuu qaysanii fi duraan dursee hundi qaysanuu salaamtaa islaamaatiin assalaamu alaikum takkaffaadha waa'ee cina sanirraa dubbachaa jirtanii. Takkaffaadha horta gargaarsa Muyyaddiin akka mataa isaatitti ta Muyyaddiin irra jirtan waan ta'eef tarmaan isin xumuree eegasiitti dabra. Muyyaddiin nama akka ijoollee cinassanirraa baatiirraa akka maallaqa olitti guuree ergu isa. Lammaffaadha halaalaan guddoon irra jirtu madaa sana amma duratti illee feesbuuka turaa jala micaasan seenuu dandeessanii miila lameen qabanii shorreessan obboleessa isaa kaayisarra xiqqaati. Mush nama Soomaalii tumsoo osoo hin ta'in. Lammaffaadha bakka siyaasaa ta'ettan cinassan Soomaalii jala gali jirtii jaanii lolaa turanii warri jaan. Isaan cinassanii lolaan turre ijoollee jijjigaa keessa dhalattee guddatte ta baarlammaan hogguu dhufe jijjigaa wajjiniin baarlammaa achi keessa foqee yaani haa qooddachaa jirtu gargaaran. Baarlammaa biyya feeta darbachuun ni jirti nama keessa boos godhuun ni jirti sax walalaa waan isaan irraan bahee miti. Dorgommiidha. Takkittii tana hubadhaa. Mush cinassan achi jala galchuu miti. Ijoolleen dorgommii jijjigaarraa yeroo baarlammaan bu'e hirmaate ijoollee isaan gargaaran cinassan osoo hin tahin. Sadaffaadha isaan warra
asirraa hanga Mustafaa Umar ni beekan yani ما هندا bulchiinsa هندا بكتان الدنوباس مقالا جيجيغا ورا بولتوفي أيوة سجلي لا دربمو جيجيغا Hamzaa keenya بكتانا nama لا لا sadii jira nama ناوس keenya نقطك malee ورا بارلما جيجيغا bulchuu deemuuf sagalee darban nama Oromoo achi bulchuu deemuutu jiramoo taak moo warra gartee jijjigaasaniitutu biyya tanaaf jala naquuf sagalee darbate bakka tana addanuu baasa. akkasii okay namni achi keessa jiru jijjigaan Ogaadeen qofaan ni beektu Isaaqii jira Yisaa jira Jaarsoo jira Obarraa jira akkasuma achi keessa jira hundaa jira baarlamaan ni dhufa ni dhufa ni darbatanii ni darbatan jarri keenya kun amma ka Soomaaliidha cinasan jala galchaa jiran jechaa jiruun baarlamaa jijjigaa yeroon fi nama keenya achi dhaqe ijoolleen baarlamaa darbatu isaan gargaaraa turan namni keenya yoo ta'e jala aanaa yoo kanatti ja'aniiti malee waa'ee cina sana achi jala fidanii cina sanarraa waggaa 15 eegaan fi Oromiyaa jala ammallee ifanaaf hin taane hinda warra keenya ijoollee Oromootu jijjiga bulchuuf paarlamaa keessa jira saniif ijoolleen tun darbitti nama lamaa jiru tokko Jaarsoo tokko Obarraa ijoolleen saniif baarlamaa kaardii bitatanii isaan ni beekanii hin daateenya akka ammaa jetti kanatti ni beekanii ni beekan namuu ni beeka warri Jaarsoon Soomaalii fi Injoo kun hundi ni beekaa dita ijoolleen malee dhaalammaa komantii jalatti waan barreeffamaa jiru takkaatu jira warri maqaa isaanii duratti D7 barreeffatanii jiran warra gartee daarotii fi maal ofiin jedhu jaanii komantii barreessaa jira dhaalammaa dhugaa dubbachuudhaaf laal waan takka wanti nu rakkiseen kan ammaa diree dhawaatii fi hararii fi bakka hundattuu ummata tokko ummata si fakkaatee si wajjiin aadaa fi seenaa hunda qabu kagartee booltisaa karaa biraatti yaatuutu jira jechuudha. Waan akkana yoo warri bakka san jiran firraa addaan hin baasne nuti warri biyya addunyaarra jiru deeggarsa inni tuma cufa qabnee D7 jechuun obsimee mul'ata D7 jechuun daarootii miti D7 jechuun akka Jaarsoo keessatti torban danqaa jaanitti D7 warri afaan Soomaalii tottoba danqoo warra jootiitu qabatee deemaa malee Oromoo ta'ullee if beekan dhibbarraa dhibbatti ijoolleen tun mush kanachi jiruuhu ati Oromoodha hin filatamtuu sababa je'enitti kaardii darbuudhaaf yaalii godhaa turan nu wajjiniin hin qooddattu irratti sanitti hirmaatan malee jarri kun jara Oromiyaa miti makkaniisuu humnaan ol deeffate warri cinassan dhugaan isin himaa makkaniisuu humnaan aanaa godhatan takka sani ta gargaarsaa taati turaan ni beekaa Hamzaan ni beekaa Burqaan ni beekaa amma duratti ka gargaarame fiidiyoon san nama seeraan dheeyxee fiidiyoon illee waraabamtee akkaataa itti hiramte hunda beekan takkitti matanaan isin hin jabu. Amma bahee ani mataa kiyyaa wajjiniin jira turan ni sobdinaan jechuu danda'a yoon akka malee jee achi keessatti hirmaachaa turre wanti san akkaataa itti dheeyxe hunda fiidiyoo waraabamtee ragaa wajjin bareeffatan nuu deebisan. Fakkaffaa. Hammaasis ijoolleen amma isin ol baaftan muyyaddiin kun nama laalaa achi keessaa jiru. Nuti amma akka cinasanitti warra waan danda'e kakuma lama suudii qabu, kakuma qabu, kaa 500 qabu warra gargaaree ijoollee fayyaa hin qabne san erge isaa mataa isaatiitti. Akkaawuntii sana amma duratti ni beeka turaan ni jira, Hamzaan ni jira. Akkaawuntii sana irratti ergine nama achi keessa Mushteefaa keessa haakime keessa jiru gargaaraa ture jara keenya. Ustaaz ol deebisi ibsaa Ustaaz ol deebisi meelaali galatoome yaa hin daateenya hanqan mun siraaddaa hojii barbaanne. Yaani midhaan Soomaali jaanii irra duuli jiran kun waa'ee Soomaalummaarraa hin qabu. Reefkisaa amma deemsisaa deemgataa obboleessa isaa keessaa wajjin turateetu du'ee reefkisaa feesbuuk irra jira. Feesbuuk irra oofit jiran nama sabbareedu. Anillee namni lani miidiyaa irratti dubbisu tokko isaa harkaa jiru. Turaan illee fiidiyoo san ni qaba. Fiidiyoo midhaan madeenga obboleessa isaa shorroisan san illee ni qaba. Yaani nama Soomaali jaanii yaani isa dhiiban kanarraa takkaffaa kan hin dubbadde. Ta gargaarsaa taati akkaawuntiin duraan itti gargaaran ni jirti. Namni duraan geesse ni jirti. Guruubiin san xiqqaa hanga ammaa miseenjara kiyya keessa ni jirti. Miseenjara turaa bira ni jirti. Miseenjara Hamzaa bira ni jirti. Fiidiyoon san illee ni jirti tabara kaanii san. Kanumaafuu galatoomaa isin illeen
nu dhaga'uu keessaniif Galatoomiin daayee. caalaa isinuu nu dhaga'uudhaaf nuti kana isin galatoonfanna nuu kannuu keessan caalaa hundaafuu galatooma. Garuu kaleef keenya galatoomi atillee jecha kana jechuudhaaf sirraan fakkaanne ture. Geegee bakka fixattee jirta qaalii Waa keenya. sirree sun sirri mee carraan akkanaanis jiran waan kana siniifina Mul'ata gabaabsi yaada kana ni gabaabsina. Inaa'ol wanti beekuu qabdanii waan amma dubbatan. Laani gabaabsina sirriidha waan sirriidhaati waan kana amma wanni beekuu qabda warri gartee cinaatan jaarso Soomaalii jala galchinaa jedhamu warra cinaataniif makkanneessa keessa jiraatu osoo hin taane warra naannoo Soomaalii keessa jiru warra Jijjigaa keessa jiru jechuun manguddoon waan kana ni gargaarraa barbaaddanii wanti amma fiidiyoo jaalibsaa ilaaleen jira. Manguddoon jaarsotan jaalibsaan boosti godhe suni nuti ni beekna jechuudha jaarsi jahan jaarsoo manguddoo isaan keessa jira. Bakki lollitti ta'u jiru achi ta'uu baatillee inni cinaasanitti jiraata isaatu haala isin aanjeessuu danda'a. Tamaamis ta'e qaaligaa wartayyoos ta'e waleessus ta'e daawwis ta'e bakki lolli deemu jiru achi. Jaarsi ammoo jahan jaarsoo bakka bu'u manguddoo gartee jaalibsaan boosti godhe sani. Hasaniin achi nama shakkisiisaa jechuudha. Kunis waadda qulqulleeffachuun bareedaadha. Ammoo gartee warri Soomaalii nuti jaarsoon seera caalaa heeraan bulla cinaasan keessattis makkanneessa keessattis taa'ee jaarsi gartee naannoo Soomaalii jala deebifnaa jee hin jiru. Kan gartee meeshaa Abdii Mustafeen tolfatee Jijjigaa keessaan taa'u kan heeraa fi seera Soomaaliitiin buluutu waan akkanaa jedhu jiraatiin jechuu barbaadee waan kana gartee xumuratti goonoo jee ani ijoollee tanan beeku gartee wal beekoo osoo ta'in jaarsi jaarsoo bakka bu'u manguddoo sun keessa jira. Jaarsi jahan jaarsoo guutuu bakka bu'u kan diidaa kan gaaraa isaan haala nuu mijjeeti jaane kanuma dubbiin. Amma galatooma ulfaadha. Isin hundinuu dubbiin gabaabduudha. Dubbiin gabaabduun ta'e beetanii ijoollee fi manguddoo waliin fidanii waliin dubbisanii damin turaan faan eenyu Haashim Okay. Tiko na kana jara. rakkoon hin jiru. Karaa hammeenyatti hin deebiin faraham. Karaa hammeenyatti hin oofin. Atis karaa obboleeyyatiin isaa hundinuu waliin haasa'u. Harka baasaa jira. Gazin bude ma ta. Eenyu harka baasu jiru? Damin tura. Ani. Ayyee kan naa karaa. لا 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 أنا فرعاني خنا من نعمتي وما قبانو ملي وني أنا جتشو برباديتي ما يقول لك ميوتي كذي في حمسة نجرا بكم دران غرغارس أوروما باستن باسا من قدو تراغرتي ديغا من قدو تنديغا يسارين دبن أو ميوتي كذا في تيخا أكانجي أصلا كوان كان غرغار سخانو غفتشيسا أكريه كتانا في Gabbuu gabbuu ni gaya faraan ni gaya fi gabbuu isaa rakkoon qabu isaa isaa wal dubbifnaa. اتفوف ترى اتفوف أنا خلينا نفترض اتفوف فرعان كيا لالي يو سجلين كيا سنبرا جو جراتي فرعان هانجي دبته سنو جهارا بودا جما كان إن بلبلي وانغونو دبين تنو مرة في سنجي سانكو دكو غريجرا أما درا بليتين تيا أكو مجتتي بفكك اللوتين منقدو كيسان كيسا ganda hundarraa finnee nama dura kaanii karaa nama isaan dura kaanii saniin gaafa dura koree qindeeffatanis koree isaanii san viidiyoo waraabnee gaafa horiin bira gahus horii isaanii san viidiyoo waraabanii xiqqoon isin nu kennitan. Tura sagaleen ta'e gaddeemtu osuma dubbattu sagaleen ta'e gaddeemtu. Okay. Amma okan. Amma bareeda. Tole. Dura karma qajeelootiin manguddoo gartee qe'ee san jirtu ganda san hunda jirtu qe'ee san bakka lolli irra deemu jiru qofaa osoo hin ta'in ka duubbee jiru hunda hirmaachisanii isaa danda'anis ni beekaa akkuma bileetiin keenya amma dubbatte kanatti waa gaggeessine qulqulluu gaggeessine gaafa qoreen dura dhaabbattus manguddoo irraa sagalee waraabamee viidiyoo waraabamee lafaa kaayyamu. Gaafa gargaarsi isaan bira geessu qulqullutti waraabannee sagalee waraabamee lafaa kaayyamu. Amma kuni wanni nu dhufe takkallee hin jirtu gargaarsi sun kita sirriitiin isaan bira ga'ee ammas karuma qajeelloo saniin goona. Yoo dogoggorrii maantana wal dhabaa obboleessi keenya reefuun tana wal dhaba dhuunfaa qabnallee jee beeku. Laal bakka san jara laalaa. Sunillee yoo jiraatanii furraa waan furamuu danda'u. Rakkoon biraatan jirtus qaama wal quban qabne kan jiraatus wal hubachiisnee manguddoo gaafa duraa sanis bakka deebisnee
manguddoo amma tan haaree namni ida'ame yoo jiraates ka ida'ame sanii wal hubachiifneetii fi gargaarsa keenyatti fufaa yeroodhaani. Kanarratti akkaataa gargaarsa kun jabaatee rakkoo uummata keenyarra jirtu kana irratti sagalee nuu jabeessaa duudhaa barbaade. Gama booda ustaada osoo yoga simbira bari'ee jiraatiin beeku gama siinaa wal arginu bakka sanitti Dr. Nuruddin illee arganne inni nu barbaachisaa jechuu barbaadeeti. Okay. Tole karaan deengada dalaine sun karaa qulqulluudhaan dalaine manguddoo abbaa taate ta biyyaa saniin dalaine akkasumas dalaine malee shakkii takka nurraan qabaatin abbalayyan kiyya. Wanni yaanni gartee Farahaan dubbatu kan Ministeer Biraawun dubbate wanni hundinuu rakkoo san hundaa hubanneeti gaafasiis ummata keenya irra akka rakkoon hin geenye akka mufiilleen isaan keessatti illee dhalannetti maaliif horiin dubbii sheexaanummaa takka qaba. Sanii fi qaama hunda hirmaachisnee jechuudha. Qaama hunda hirmaachisnee waan isaan irra walii galan nama isaan bakka buufatan abbaa kan ta'e sanii waa san dalaine ammas akkasumatti abbummaa sanii waa fayyaanaa ta'a wadda goggorii nutti dhufu hin jiru inshaallah. Yaadonni kanaa kuni yaada wal dhabuu namootaatiitu keessa jira. Rakkoon obboleeyyan keenya dubbattee ni jirti. Rakkoo sana immoo akkatti bira dabarree qabna. Ammas mala san caaluun bira dabarraa jechuu barbaadeeti. Fayyaanaa ta'a ulfaadha. Okay. Daawwattoota fi hordoftoota galatooma jazakumullahu khairan. Wanni nu qunname kunis hamtutti nurraan fudhatina. Mana gayaati adduma waa baafachuu fi akkuma gaafa dur gartee laffaatii teenyarraa gammannetti arrallee irraa gammanna je'eetii yaada. Gaafa gartee waliin dhaabbanne waan bareedaa goonee waliin dhaabbanne uummata keenya bira dhaabbanne arrallee akkasuma goona jara keenya. Wallahi galatooma. Ammallee wanni kun waan kana golammachiisaadhaa miti. Wanni matee kuni nutuma keessatti obboleeyyanuma keenya keessatti adda baafannaa ni tolchinaas. Yaa nuti tolfata akka biraan nurraan fudhatinaa jara keenya. Tanaaf uummata keenya kadhumaa jiru haalaallu haasawa amma haasawame kanaa miti uummata keenya kadaangaa sanarratti rasaasaaf qoma kaayaa jiru. Rasaasa mataan isaanii rasaasaan dhoohaa jiru haalaallu. Sigalee kanaaf yeroo reefu nama 800 geenyee turre amma dhiiroo maali? Moo TikTok kanaatu tu manni keenya gaggaariidha. TikTok kana waan badduu malee viral hin goone dhiiroo. Lakki nuti waltaanee jira lakki waltaane dubbiin asuma dhufte malee waltaane obboleessoo. Osoo walitti ta'imaa nutti dhuftaa warratti dalagaa jirti super star galatoomii. Ustaazi asumaanu sa'aatiin ijoollee keenyaa ni beekti. Har'a guddaan nu bira hirriba. Nu hafe ibsaa hirriba dhabee jiru malee jarri hangi tokko hirribaa fudhate jammaata keenya sanumaaf gad deebi'e waan biraatiif himte ijoollee. Oh, okay. Duba jara keenya tokko jala nama komaa tattaa'u jira. Kaza haanis jala dhaqee barreessee haanis dawwalee hin kaasanii akka silaa amma waan keessaan sirreessitanii waan ammoo kallattii akkam akka ta'uu qabnuu fi adeemsi kun akkam akka ta'uu qabu silaa kallattii lafa nuu keessanii yeroo itti gootanii gara furmaata akka waan ta'urratti osoo xiyyeeffatanii yaada jedhuun qabu. Okay. Mee kam goona ree akkam goona jara feet. Mee akkamitti haa deemu guruppii keessaan silaa ani yeroo hunda dhageeffadhaa waan inni isin dhaamu uummata kiyya nam 500 kaas jiru. Amma na biraan galgalaa beeki. Okay. Ijoolleen tiyya as mana kana keessa rafu jirti na achi. Jaartiin tiyyaa sin dhuftee bishaan naa kannitee dhukotte. Uummata kiyyaatu waa hunda caala. Uummanni kiyya dhukkee dhugaa ani bishaan dhugeen taa'u yeroo feetanitti na argachuudhatti wanni isin gaafachiisu tokko hin jiru. Namni na jala jiru keessanii ani keessanii yeroo feetanitti na ajajachuu dandeessan sii galee keessaafuu uummata keenyaaf waan silaa godhamuu qabu hunda ni goona jara keenya. Hadaraa waan inni isinit dhaammadhu. Please hoggaa uummata keenya jenne
akka yeroo taphaa mirqaantan sanitti nuu mirqaanaa jira kee. Jaldeessuma qofaa hoggaa waa nyaate utaaluu fi mirqaana qabaa yaa bu'a mala jaldeessaan qabaate yaa uummatoo kee. Yaa qawmi tiyya. Yaa qawmi tiyya jaldeessa na duraan ta'inaa tiiticha na duraan ta'inaa tiitichaa qofaa bakka madaa barbaada. Jaldeessa qofaa gaafa quufe tapha fiigaa. Bakka taphaatti walitti hin qabaminaa bakka fokkottu walitti hin qabaminaa. Uummata keessan gargaaruu irratti xiyyeeffadhaa. Wallaahi wahuma qabdaniin yoo innaa waa godhuu dadhabde yaa nama kiyya. Sababa addunyaan tun mee maali addunyaan tun? Wama sadii barmee isin yaa'imu. Waa sadeen gammachuu jiruu gaarii sii galee fayyaa maallaqa. Kakana qabuus kakana hin qabnees wallaahi du'eetuma keessaa deema. Osoo arra maallaqa hanga barbaadde qabaattees duuteetuma keessaa deemta. Yoo qabaachuu baates duuteetuma keessaa deemta. Tanaafuu maaliif awaannisa taana? Awaannisi seenaan qabu jara keenya. Awaannisni nyaatee udaanee biraa du'uudha kalaas. Awaannis hin ta'in yaa uummata keenya. Mee waan xiqqishoo dalaytan mixiilleen nu caalee bar seena qabdi. Kanniisaan nu caalee seena qaba. Yaa oomee tiitichummaa dhiifnee kanniisaa haa taanu yaa ijoollee teenya rabbuma sodaadhaa. Bineensa na duraan ta'ina. Sii galee? Tanaaf wal haa dhageenyu wanni nuti waliin jenne reefuu na dhagayaa. Viidiyoo namuu waraabbannee anis amma gabbu'eetiin viidiyoo waraaba yoonii fi wanni hin taane keessaan walitti dhufnee waan amma ta'e kanaas irraa qulqulleeffannee micciirree sii galee anis gabbu'ee viidiyoo waraabee dabbaalis gabbu'ee viidiyoo waraabee hindaan diinaa ol abbaa biyyaa burqaan abuusa ustaad abuusa biraddiin afandiin hundi keenya viidiyoo bareedduu takka waraabne guyyaa akkanaa ummata keenyaaf sa'aa akkanaa irratti gumaacha nafaa fi naafaa goonaaf jennaan sii galee lubbu qabeenyaa fi dhiiga haa kennuu fi ummata keenyaaf. Arraa naaf ati yoon arra gabbee ala kana rafe wallaahi namni tokko ka maaliif ala kana raftanaan jiru hin jiru. Garuu mana keessa rafaati nagaya dhabu jiran uummanni san. Walii galee tanaan isinit dhaammadha yaa Oromoo hogguu waa walitti himaan oollu. Jaldeessarraa leenca taha tiiticharraa kanniisa taha. Tanaan isinit dhaammadha waan amma ta'e kanaas ni tolfanna ni tolchina yoo lakki ammallee addan oofnu ittuma fufanna yoo kan jennu taate ammarraa taa'ee ilaa hanga burusaa akkanaa isinii hojjetaa'uudhaaf qophiidhaan fixadhe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mee yeroo takka yoo calaan akan dhiqan namuu yaada wal dabarfattanii si'a yeroo dheeraan si jala turee isin dhaggeeffachaa ture dalagaa irraas ture yaada rakkoo. Amma yeroo niin qabaa yeroo gabaabdu takka yoo naaf eeyyamame itti fufu. Abshira jette foftaa carraan kee Toomas booda sirraan fuunu jechuma tokko Hamzaan jaa Hamzaa fi yaa Ustaaza asumarratti gartee bakka itti walitti deebinu bakka itti nu godhaati viidiyoo sana uummata jala waraabamsanii dadhabinee duwit jalaa goonee bakka wajjin akkasitti beeksifna waan taateef uummata keenya walaan goonu nu goolabdanii gagbuutanii itti fufu. Mana kiyya gootan abshir. Hayyee galatooma RDB assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh baga jiraattanii. Dubbiin cinaaksan tun akka nuti haasofnu kanaa miti fi akka amma isinitti jirtan kanaa miti furmaanni isiidha. Ani waggaa lama duraan wanni kun hogguu deddeebite mana Hamzaa Jaabirittis dhufne lafa kaayee ture waan sa'in irra deebi'ee isi yaadachiisa Hamzaatillee qalbiidhaan dhaggeeffadhu. Maaliif wanni kun yoo akkasiin ta'e malee furmaata argachuudhaaf hin taa'u. Eega lubbuun namaa baatee eega qabeenyi saamamee as gubbaarra dhufnee boonye yeroo hundaa'u. Waggaa lama dura maaliin jee ture wanni kun gargaarsa dhaabbataa barbaadaa hawaasni keenya kan naannoo sanii yeroo kamuu qophaawee akka diinni itti qophaa'utti if eeguudha qabaa. Diina caalee warra isaan saamusan caalee yoo if eegee qophaa'ee jiraate hawaasa kana dandeettii isaaniittis ni beekanii dhugaan lafa jirtus kanuma namni itti ayilisu hin jiru. So kanaafuu nuti kuni akkamitti nama 100 200 Kawaan kanaaf $2 $3 10 20 dhibba takka if qabee nama 100 200 300 walitti dhufnee waan kanaaf nama 100 walitti dhufnee nama 1000 kawaan kanaaf qophaa'ee yeroo hunda taa'u.
amatatti oomishuu dandeenya. Hawaasa kanaas seenaa isaaniitis ni beektan. Tapha siyaasaa kan irra deemaa jirus ni beektan. Maaliif waan kana godhuu danda'ani? Waan kana waggaa lama duraan jeeme quba qabaadhu gaafa dura taraa lama wal jala gargaarsanii jee waan kana. Akka jaarmiyaatti waan dhaabbataadha barbaadaa eega balaan buutee namni keenya ajjeefamee qabeenyi saamamee gabbuunee iyyaa ooluun kun karaa isaan akka nutti baafatanii waan kana nu godhan. The same thing ta warra wallootis akkanuma waan kana lamaa wal qabsiiseeti walloo fi cinaaksan yoo yaadattan gargaarsa dhaabbataa barbaadanii namni qophaawee akkuma waraana biyyattiitti akkuma makalaakiyaa biyyaatti hawaasa keessaa namni hidhannoo qabu leenjis qabu jiraatee hawaasa kana kunuunsuudha qaba daangaa san irratti. Kana furmaa'ee nuti barbaada. Kana yoon ta'in ammas dagachiisaniituma dhufan. So abbootiin teenya nama 30 takkaanii gaafas hawaasni Oromoodhaan nama miliyoona 30 wayi. Nama 30 takkaanii barqee yeroon ganamaa san miliyoonni 30 takka akka irraa fudhatu gootee yaada kanarraa bitattee arra seenaa san hojjetamtee bara. Nuti nama hanga tokko waliin dhufnee waan dhaabbataa hawaasa keenya daangaa irra jiru kana maaliif kunuunsuu dadhabnee tana rabbiin irraa nun gaafatu. Wanni kun waan dhaabbataatiin san duraas tapha siyaasaa kana duraas waliin buuteen akkanaatuun hedduu karaa diidaan niyyaatii fi karaa Somaalee gadii kanaa fi karaa meessootiin olii kanaanis karaa cinaaksaniin yeroo hunda wanni kun akka waan haariyaa hogguma gad dhufte qofa maaliif as gubbaarra baanee cabiinsi keenya guddaan takka tana qofa qabaadha. Kana akka cabiinsaatti haa fudhannu. Wanni kun badummaan hawaasni naannoo sanii kan Oromoo hin ta'in waan kana Oromoo ta'es haa ta'u nurra gaggeessaa jiruufu dadhabiinsa keenya kana hubateeti. Ammallee irra deebi'een isin hima. Arra 20,000 waliin baaftanii doolaara gargaaruu dandeessan. Wanni dhaabbataan waan hin jirreef jecha boruus itti deebi'aniituma amma bar eega lubbuun namaa baatee maallaqa guddaa kana baafnee gargaarsa goonaafi bar. Osoo lubbuun namaan baane 2,000 doolaara 2,000 waggaa guutuu qopheessinee akka isaan waan kana ofirraa qolatan gochuu dandeenya. So kanaafuu ammallee irraan deebi'a. Wanni kun gargaarsa dhaabbataa barbaada. Gargaarsa dhaabbataa san nama 200, 300, 500 illee maan taane. Warri biyya keessaa biyya alaa kana jiru bu'aan isin ilmaan abbaa caale taatanii argamuu wanni dandeessanii yoo jiraate tokko waan kana. Waan kana yoo gochuu hin dandeenye hawaasa kanallee hin dararinaa. Ammas waan buna guyyatti bitattanii dandeessa waan kana osoo isinitti hin dhagamne waan buna guyyatti bitattanii. Wanni kun so simple. Ifii fitti guddisaa hawaasa keenyallee lubbuu isaa eega qisaasamee booda qabeenyi isaa eega saamamee booda dubartiin isaa eega gudeedamtee booda daa'imni isaa eega ajjeefamee booda as gubbaarra teenyee boonyee mootummuma waan kana gaggeessaa jiru warra siyaasaa waan kana warra siyaasaa keessaa qabanii beektanii. Maaliif waan kana jaa hawaasnummaan biyya takka jalatti bulu baandiraa takka jalatti bulu daangaa maarree wal saame jechuun waan addunyaarra hin jirre. Okay? Hawaasaa waliin bu'ee yoo taate immoo hati warra daangaarra jiru waliin bu'ee sababa siyaasaatiin sababa sabummaadhaatiin waliin bu'anii yoo taate haa waliin bu'anii uummanni keenya firraa dhorkuu danda'uudha qaba haruma fedheenuu yoo dhufan. Walii galla. Kana gochuudhaaf maal godhuu qabna? Jaarmiyaa dhaabbataa tokko kan gartee hawaasa kana kunuunsu kan hawaasni kun yeroo hunda warra hawaasa waraana hawaasaa kan hawaasa daangaarratti eegu kan hojii biraa hin hojjanne taa'eetuma nyaatee leenjii isaa wal leenjisee fudhatee hawaasa san eegu qopheeffachuu maaliif dadhabna nuti? Waan deddeebi'aa eegate ni dandeenya nama 100 waan kana godhuu dandeenya. Maaliif waan kana goone wanni kun dhaabbachuudhaaf hin taa'u wanni nu galuu qabu hin dhaabbanne waggaa 20 hin dhaabbanne 30 hin dhaabbanne. Amma waan biraatiin isinitti agarsiisa bakka kanatti. Hawaasuma Harargee Arsii fi Baalee kana taphni siyaasaadhaa kun maal irraa barbaadaa dura xiinxallee haa laallu. Garaagarummaan nuti hawaasa naannoo biraatii wajji qabnu hoo maali? Waan kana yeroo hedduu irra deddeebi'ee jira nama hedduun naqeeka. Jaalattanuu jibbitanuu Oromummaa baddee fi Oromiyaa baddees nu ummata Muslimaa Oromoodhaatiitu deebise. Warri siyaasaadhaa gaafaati waan amantii kaaftu waan amantii hin kaasin waan Oromummaa haasa'u jirra. Oromummaa qofaaf maarree tokkummaa Oromummaa hallayyaa seente hin jirtu soba waan ittiin ummata Muslimaa saamanii. Ummanni keenya iftaheeti bar Oromoo ta'ee osoo ta'e iftaheeti gabrummaa nurra jira jee walit dhufee Harargee keessatti wal mari'atee seenaa tan hojjetee mi Oromoo nurraa fudhattee waan dhugaati.
Afan jira. Haqa waan taateef jecha. So kanaafu Oromummaan nuti gartee bakka illee dhaabbannee hoggaa rakkoo nuti dhufte nu bira hin dhaabbanneef Oromummaan hillima uummata Musliima Oromoodhaatiin ittiin balleessan. Waan takka qabadhaan mallee sabaan naannoo adda addaa bulchiisa naannoo adda addaa ijaaranii kennanii warri siyaasaadhaa akka Harargee fi Arsii fi Baalee godhan kana maaliif kutaa naannoo biraa hin goone? Waay? Belbela hawaasa kana keessaa qabate seenaa hawaasa kanaatis ni beekan kana mata qabaddaa. Durirraa inni isin ijaa Minilik irraa eegali. Ammallee mootummaan biyya bulchu kunis ni beekaa jechuudha warri siyaasaadha. Asumarra waliin jirraa gaafa maqaan muslimaatii fi maqaan ayuutii heddummaa ta'e nuun jaan. Amantiin kamuu Oromummaadhaa gadi gaafa nuun jaanis asumarra waliin jirraa bulchaan naannoo Oromiyaadhaa Shimallis Abdiisaadha. Maaltu deemaa jira? Ifit deebinee haif yaadannu. Wallaahi furmaanni uummata Oromoodhaa uummata Muslimaa harka jira. Fulmaannummaan biyyattii saniitiitu uummata Muslimaa harka jira jee namaa amanoon. Maaliif dimts achiin sammaan qeerroo san dhalteeti qeerroo sanarra jijjiirama kana fidee mootummaa wayyaanee nurraa kaase. Oromummaa goggoyduu tan namummaan keessa hin jirre uummata Muslimaatiin saamuudhaaf asii gubbatti haasawan tana hin dhaqqabne nuti Harargeedha iftaaneeti tokkummaa keenya akka Harargeetti qabaannee eegas Oromoos ta'uu dandeenya Oromoodhaafis bu'aa qabaachuu dandeenya. Garuu akka nuti hin jaaramne akka ati hin jaaramne ati Harargee jettee Musliima jettee maali adda nama guurtaa Oromoo adda qooddaa. Oromoo adda qoodee yoon Oromoodhaaf bu'aa qabaadhe maaliif hin addan qoodne haa qoodu addaan. Biyya guutuudhaaf yoon bu'aa qabaadhe. So kanaafuu waan kana gaffageessaa laala. Warri siyaasaadhaa jireenya hawaasa kanaa ka fuulduraa jibbaa jira balleessuudhaaf maaliif akka uummanni kun ganaa wooma takkaa'u bulchiinsa yookaan siyaasaa biyyattii kana keessatti shoora tokkollee hin qaban. Minilik irraa jalqabee ilaa hanga ammaa hawaasa kana kan jijjiirama adda addaa fidaa ture beekaa. Salaam alaikum dhaggeeffadhu afan jira amma Anan gaafi sabni duraayin hayyamu fudhadhee narraa dhaabbadhu. Lakki qabbana yeroo laal dubbiin tartiibaan deemtee goolamatee waan deemu jiru takka amma haaree dhufteeti atiin itti deemu jirta isheen jaafi hundinuu irraa haasawanii xumuramtee jirti. Achi akkanuma qabbana karaa qabatte dubbiin. Inillee yaada isaa kannate amma akka nu gootu saadamza guyyaa yeroo mee namni kun osoo hin deemne waan inni isinii dhaammadhu yeroo fi guyyaa gisee godhanne boodarra mana Ustaad Hamza irratti viidiyoo dalagaa guyyaan har'aa maali? Naaf Ustaad viidiyoo dalagaa san namni hundinuu warri amma dhageessan kun diyuutii fi riipoostii fi kooppii liinkii godha akka vaariyaal baatu nu godha. Yeroo san irratti haa argamnu amma waan silaa gartee wanni amma gartee obboleessi keenya jeellee waan bareedaa yaada gaarii inshaallah osoo gartee hawaasni keenya duune dura waa lafa qopheeffachuun yaada bareedaadha. Kana ammoo dogongora dabareerraa if barreeti tafuula dura deemna. Ta dabartee barnoota hanuu haa taatu tokkummaan keenya akka baha Oromiyaatti jabeeffannee hawaasa keenya kadaangaa jiru guutuu hidhachiifnee reedii godhuu qabna gizee hundaa'u. That is good idea. Kanaaf Ustaadam Daaka arra saftii oollee sa'aa fi guyyaa itti nu qaba karaa gabaabduu rakkoo reefuu ammoo achi deemaa keessaan fixa. Okay, sa'aatii an amma sa'aatiin an fayyadamu beektaa sa'a milatariidhaati sa'aatiin an fayyadamu sun taanii wajjii waan wal dhabduuf jecha sa'aan akka irra seentanii sa'a meeqa? Sa'a Itoophiyaa si godha rakkoon qabu gargaarsi. Naafaayi ammuma keessaa naafaayi sa'aatii akka reefuu san sa'a Itoophiyaa naafaayi. Sa'a Itoophiyaatti sa'a Awurooppaa sa'a Ameerikaa ji dabbaal amma naafaayi hoggaan bee waraaba. Guyyaa har'a torbaan tokkicha kana wanni nuti lakki aanaa katabu dabbaal keessaa naa katabii sa'a hunda aanaa barreessu akkumaan asirraa baheeniin waraabee viidiyoo hoggaa waraabee booda viidiyoo san namuu takkaa diyuut godha takkaa viidiyoo akkas jettu san waraaba. Yoo diyuut godhuu hin dandeenye si garee takkaa sheer godha takkaa riipoost godha. Tanaaf torbaan kana wanni nuti lalifnu jara keenya wanni nuti haasawni keenya ka bakka deemnu guruppiin seennu manni nuti keessa seennu hundinuu waa'ee kanaa ta'uu qaba. Ilaa hanga guyyaan keenya kan dhufnee namu asitti mana kiyyatti wal agarrutti haasawni keenya bakka deemnu hoggaa ol seenne hin irraanfatinaa guyyaa akkanaa tumsa qabnaa gargaarsa qabnaa sagalee qabnaa
wanni nuti qabnu uummata keenyaaf sagalee ta'uu deemna maallaqa qofaa miti sagaleen taanus guyyaa sanni agarsiifna asirratti sagalee ta'uu ni taatii beekaa sii galee tanaaf ilaa hanga guyyaa akka arraa sa'aatii akka arraatti wanni nuti haasofnu waan biraa takka hin qabnu waa'ee uummata keenyaa Wayii sirraa adda baafadha sheekha. Waan bareeda. Tasaatiidhaa rakkoon qabu saatii akka Itoophiyaa akka biyya Arabaatti saatiin gargaarsaaf mijatuu fi saatiin namni itti gargaaramaa turee fi saatiin nama onlaayinii irratti yeroo hunda argattu sa'a sadii Itoophiyaa irraa kaasee hanga sa'a 6-7 namni yeroo hunda ni jira. Sa'a akka amma nuti jirru kana nu warra dalagaa osoo qabuu dalagaa ta'e san balleessee waan kana fardeessee as ta'u malee yeroo guddaan nama rafee jira hin jiru. Oomishtoota qabaatee as gargar seentee ilaalte namoota ati beektu jira mana kana jala nama malee hin jiru qaamni sun hin jiru. Sa'aatii sadii Itoophiyaa takkaa'u sa'aatii 4 Itoophiyaa irraa hanga sa'aatii 6 takka hanga sa'aatii 7tti guyyaa beellamame sa'aatii fi manaa fi bakkatti hirmaannaa uummata bal'aa katti argannu akka biyya Arabaatti fi akka biyya Itoophiyaatti sa'a sadii takkaa'u 4 hanga sa'a 6-7 deemuu dandeenya. San akka Awurooppaa sa'aatii mijjaa'u hunda si barreessinaa kaa'ee dabbaa kee sa'aatii mijjaa'u bareedaa hunda si ani sa'a san irratti godheetitiin anka biyya Ameerikaatti fi Kanaadaa fi Awustiraaliyaan beeku saniin gaafachuu barbaadaanis amma biyya Arabaa fi Itoophiyaan hin beeka rakkoon qabu. Kanaannoo keessanii sa'aatii isin mijjaa'u hin beeku. Sayyoo wal gaafanii malee. Kanaan sii mudeema bar. Laal sa'aatii Kanaadaa sa'aatii 2 jechuudha. Sa'aatiin akka 2M dha 2M na fakkaatti. Akka Kanaadaatti fi akka Ameerikaatti sa'aatiin sun. Sa'aatiin akka Itoophiyaatti halkan keessaa sa'a 4 2M dha na fakkaatti. Warri jala barreessu warri jiru. Akka Itoophiyaatti sa'aatiin 4 Ameerikaa fi Kanaadaan sa'a meeqa akka taate as jala barreessa warri jirtan. Tu 2M dha jaan. Akkas akkana kun Shamza. Okay. 2 PM okay. Guyyaan saa yoomi galgala baruutu galgala iftaan immoo inni adda beenii jira. No, torban godhuu qabnu moo kami? Yaa torban kana guutuu waan kana lalisuu qabna sii galee yaada kiyya gaafan boruus godhuu dandeenya iftaanis godhuu dandeenya yaada malee yaada kiyya kun. Isteepii lammadaa torban dhufu haa ta'u isteepiin duraa silaa boru godhuu qabanii hin ja'a. Because hatattamaan nama dhaqqabsiisuu dandeenye waan dhaqqabsiisuu danda'u godhuudhaaf. Tole abshir. Keessaa wal dubbisaa san booda ogguu wal mari'attan viidiyoo maxxansaa viidiyoo kana irratti haasa'u. Keessaa wal naasoo. guyyaa borutti yoo eegalle jenne lakki guyyaa sidii kana illee osoo bulle rakkoon qabu gara torban ama yaadaa beeytee murtee miti. Guyyaa boruutiif akka viidiyoon hawaasa hunda bira geessu goonee bakka gestii jirtuu fi namni jirtu hunda irratti illee himannee hawaasni keenyalleen dhimmi daangaa kun harargee lachuutu lolli uno doobbaas ni jira gartee cinaaksan eegalee akkasitti naannoo daangaa hundarra jira waan ta'eef tokkummaadhaan irratti akka hirmaannu sagalee takkaan humna takkaan akka irratti hirmaannu akka nuti guyyaa tokkocha baruu viidiyoon hawaa wal jalaa deemtee gurra nama hundaa akka geessu godhu ammas bakka seentanitti tokkummaadhaan akka waan uummata kana gartee uummanni bira dhaabbatu irratti xiyyeeffannaa godhu kana waan yoo xiqqishullee rakkoon dhufte rakkoo san gara keessan nu deebisa malee abadan bakka gargaarsaa kanaa fi bakka haasawaa asirra akka nu dhufne godhaa kana inshaallah ustaadaati viidiyoo dalagii si jala diitu goone. Yeah. Okay. Australia 9 AM morning. Okay. Yeah. Tole. Akki goonu gamma ani yaada akka yaada kiyyaatti guyyaa akka arraatiin je yoo guyyaa akka arraan taane arra guyyaan sabtii alada isni maaliifin sabtii akka arraa je beeyta namni hundi dalagaa irraa oofa jira akka biyya adda addaatti sii galee dalagaa irraa gataa'ee jira yaada kiyya. Yoo ammoo jidduu tanatti gartee gooneeti guyyaa sanis itti deemina kan jennu taate bareedaadha yaada kanarra walii gallee adda deemu. Okay, hayya. Laal xiqqoo wanni jechuu barbaade amma guyyaa boruu goona hoo jenne viidiyoon teenya taarra daleenu tuni nama barbaannu san bira guyyaa boruun nu ga'uu hin dandeessu. Wanni godhan waan takka godhan maqaaf ittiin fuudhanii gargaarasuma lubbuu qabu gargaarsan. Nama akkas jira yaanii gartee hatattama akka barbaadan san guruuppii godhaniituma aboo nama hanga 5 nama 6 hanga 10 godhanii barbaadatanii waan gargaarsa hatattamaa san keessuma saniin itti ergan. Paablik irratti eega baan ammoo waan xiqqoo godhan osoo hin taane uuma maqaa qaba gargaaranii waan fayyaa qabu hanga harkatan guyyaa lama wal jala aansanii akkuma maduraa sanitti gargaaranii itti beellamanii oofnaa akka yaada kiyyattan.
Ayyee galatoom jaalibsaa. Ani ammoo yaada keessaan kanarraa xiqqoo yaada addaatiin qaba. Wanti godhuuf deemnu tuni wanti namni hundi sirriitti hubachuu qabnu waan lubbuu namaa sa'a amma jiru tanattuu bahaa jirtudha. Gargaarsa kun osoo danda'amee amma sa'a halkan idanaa kanatti silaa godhame uummata saniif faayidaa guddaa qaba. Rakkoon nuti itti dhumaa jirru jarri san nu caalanii osoo hin ta'in sababa nuti firii fixannetti jechaa jiran. Gana maal galoon isaan himatan kana. Ammallee torbaan takkatti waan kana hoggaa cidheessine torbaan kana keessa hawaasni kun maal akka ta'u hin beeknu jechuudha. Gargaarsi nuti torbaan dhufuutti qabannu kun isaan bira gahuudhaaf torbaan lama sadiitti fudhatamas. Ni beektan harkifannaa nama keenyaa. Kanaaf yaa jira keenyaa hoggaa ajandaa xiqqaa takka mareef hoggaa dabbaal galgala waa'ee mubaarak irraa haasa'u nama 2,000 jala ta'a ture. Namni bakka dhaqu takka illee hin qabu namni tiktook irraa hundinuu machaa jira bakka ichi deemu hin qabu. Ammaan tanaa gartee yoo ni goona kan nu taate godhuu ni danda'ama. Saniif yoon dongoralee dhiifama naa godhaa guyyaa gartee arbaatti today is Saturday boruma Sunday dha guyyaa arbaatti chisiisnee waan takka yoo goone bareeda. Malee guyyaa akka irraatti deebinee kan nu taate ajandaa hedduu jidduu sana dhalataa namni keenya ni shaakalamaa dadhabina nuti qabnus ni beektan waan xiqqoo takkaaf gartee teenya dhiisnee haadhatiin itti dhukkubsatu dhiifnee gartee karaa sirbaa deemna. Sawwaan taateef ajandaa kanallee akka namni hin dagannetti guyyaa muraasatti gartee jidduma sanatti yoo goone bareeda. Tajaajila diinaa ol anis keessuma kanaan gabbisa. Laali ustaazini reefu kaasee dhageessisuu qabnaa itti mul'isuu qabnaa hubachiisuu qabna. Sheekha dhiifama naa godhiiti. Somaaleen nama keenya akka buqqaasaa jirtuu fi namni buqqaa jiru sun gargaarsa akka inni barbaadu xiqqaa guddaa nama keenyaa hundi gurraa qaba yeroo dubban. Yoo ka du'ee dachii jala jiru taate malee kasamii kasi jiru silaa hin jiru namni miidiyaa kana fayyadamu rakkoo uummataa quban qaban hin jiru. Rakkoo uummataa tana namuu karaatti dhabee furmaatti itti dhabee abbaa dura bu'ee masulummaa fudhatee iyyuu dhabeetuma namuuf keessa dhukkubee usaa jira malee rakkinni akka jiru quba qabaa rakkinni suniif akka namni isa barbaadu ni beeka. Fiidiyoon takkittiin ati har'a maxxansitu sa'a 2-3 keessatti 6,700 ol deemti biinsi argaa irra waan ta'eef agandaalee goonee irraa haasaa turre barra bakka 3,000 bakka 4,000 gaafa calaa gabbifnee irraa suni qabna. Mutiri girta. Okay, salasa takka isiniin godhannu akkas laali ishee kan beekta dubbii namaan tanaa oomishu malee yoo bubbulte waa'ee dubbadaa namni gurraa qaba. Meeqam godhan salaasaa fi isiniin keessaa kam godhan? Nu godhatummaan salaasaa fi isiniin keessaa osoo guyyaa karraa Video dalaydee laal ustaaz video dalaydee video nama bira geenyaan ni gaha. Ustaaz erga akkas taate isiniinaa fi salaasaa namaan arkannu ijoollee biyya arabaatiif kana malee warra silaanu gargaara jennee teenyu arkannu dalaga qabaa namni beeytanii biisiidha. Warra kaanis guyyaa arkannutti deemina. Guyyaa boruma ijjinee galgala boru yoo goone yoo ijjinee edenu hirriiba keenya dhiibnee galgaluma boru yoo goone yoo. Galgala boruutti bareeda. Khalaas. Galgala boruurra bareedaa waa hunda. Akkasi. Gara amma sa'a tanarraa hangilaa boru sa'aan sagantaa geessutti irra dalagamee boru galgala yoo ta'es bareedaadha inshallah akkasitti nu godha kanarra nuti mura. Okay amma gaa wanni naa gootan sa'aatii naa kannaa please dabbaallo gabbai sa'aatiin asii sirreessaa qoy sa'aatiin asii barreessaa akka naa goonu amma Ameerikaa Kanaadaa Awustiraaliyaa biyyuma duniyaa biyya fedha irra kan jiru namni sa'aatii Itoophiyaatti hin beekne hin jiru. Akka isa bira jiru abbaa itti fassira abbaa itti hiikkata sa'aatii 4 Itoophiyaa gennee lallabna akkasii waraabna mana Hamzaa Sheejjaa Dhume hanganuma sa'aatii 4 Itoophiyaa gaafa gennee abbaan bakka jiru isaa hiikkata. Narraa gabaabsitee sa'aatii 4 Itoophiyaa haadha hawwatanii. Akkas. Boru jechuudha. Mama achi dheeru wanni achi dheerisuuf hin jirru gabbootiin viidiyoo waraabaa namni hundi viidiyoo san jala seenaa diiwuudhaaf kaanis viidiyoo waraabaa. Akka Itoophiyaa sa'aatii 4 galgalarraa boru galgala. Ati Ameerikaa siikata Kanaadaa siikata sa'a 4 Itoophiyaa kennaan ni faama namni ni beeka namni. Hiikkadhaan jaaniif maafuu hiikkadhaan jaan. Khalaas. Hiikkatanii. Gabbootiin waraabaa namuu gabboo waraabaa. Thank you galatooma. Akkas. Nagayaan naa tura. Namni hundi gurraa qaba laal jara keenya wanni wal dhageessu hin jiru galgala boruu jennaan fiidiyoo takkittii fi agendaa nuti boru goonu qofa agga isinii galee. Sa'aatii inshallah isinillee warri lafee fi dhiina keessan isin quuqee hawaasa keessanii as baatanii kanatti dubbattan inshallah rabbiin teessan haa dubbatu galatoomaa.